Walumaa galatti namoota waa'ee keenya dubbatuuf deebii laatuu fi dogongora guddaadha. Maaliif namoonni gaafii itti aanu namni hedduun zaaramaa live irraa baddee live an ammaa miti ture sagantaa live. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuudhee jala jirtu daawwattoota Zaaraa Entertainment, nageenyi kiyya laggeeniif gaarri kutee bahee qilleensa keessa naannawii bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Jira jirtu guys, akkam fayyaa keessanii? Adda bannee jirra. Zaaraan hedduu isinirraa babbaddee natti fakkaate. Namoonni na barbaaddan galatoomaa, eessayyuu hin badu jira. Yeroo ani hin jirres namni Zaaraa Entertainmentii bakka bu'ee hojjetu waan jiruufi hawwiin ni jirti. Nama biraallee daayirektara hin barbaadanna. Bakka hin jirre namni bakka bu'ee hojjetu. Yaa Zaaraa Entertainmentiin gara booddeetti miidiyaa hawaasa guddaa waan ta'uufi sagantaa isaa yoo adda anu kutee namoota bakka buufnee hojjechiifna jechuu barbaada. Kan biraa har'a viidiyoo har'a kanarratti gaafii namoonni na gaggaafatan deebisuu fi akkasuma jiraachuu kiyya uummataa beeksisuu fi namni nama balleessuu barbaadu miliyoonnis akkuma jiru namni nama barbaadu miliyoona waan ta'eef warra nu dhiphatan ni gammachiifna, warra na balleessuu barbaadan immoo ni rifachiifna jechuudha. So har'a gaafii isin na gaafattan keessaa hamma daqiiqa qabu dalagaaf osoo deemu sa'aatii tiyya dalagaa irraa muree isiniif haasa'utti jira. Wantoota namoonni na gaggaafatan keessaa muraasa hamma ta'een isinii deebisaa. Gaafii tokkoffaa irratti namni baay'een chat nama hedduu Zaaraa Entertainmentii irraan illee chat baay'ee naaf ergamu keessaa "Zaara eessa baddee? Zaara eessa baddee?" jedhu. Tokko ijatu na dhukkuba, lammaffaa dalagaa. Ijji na dhukkubde yoo jedhu akka diinni gammadutti osoo hin taane ijji tiyya fayyaa qabdi. Yeroo fi wantoota ifa hawaa adda addaa fayyadamuu natti ulfaateeti waan ta'eef. Kun immoo dalagaadha. Nama dalagaa dalagaa irra oola. Kanumaan wal qabateeti. Kunis dalagaa yaa dalagaan guddaa anarra dhaabbadhee dalagu waan jiruufi dalagaatu na balleessa. Namoota baay'ee baay'ee "Zaara eessa badde, eessa badde, eessa badde?" Asirratti wanti isinii himuu barbaadu namni baay'een chat nu erga. Ijoolleen Zaaraa Entertainmentii na waliin fayyadamanii arganii chat nama hedduutu na ergama, gara Zaara Sanyii Oromootii fi Zaaraa Entertainmentiitiin illee. Nama hedduu waliin gahuu hin danda'u. Waan ta'eef gaafii wal fakkaataa namni na gaafatu ani viidiyoodhaan isinii deebisa. Waan dhimma icciitii yookiin dhimma dhuunfaa hin taane jechuun. Wantoota namoota icciitii waa adda addaa naa ergan osoo hin taane gaafii wal fakkaataa, gaafii wal qabataa waliigala hawaasa jidduu viidiyoodhaan isinii deebisa. Kan immoo akkasitti akka gaafii itti aanu namni hedduun "Zaaramaa live irraa baddee?" Live an ammaa miti ture, sagantaa live kan dhaabadhe marii dubartootaa qofa waan hin taane live darbe yaa haasawa sagantaa tokko tokko qabaannee malee live akka dhaabu Ramadaana dura isinii himaa ture jechuun ragaa fi viidiyoo an achirra haasawee hin jira. Zaaraa Entertainmentii irra barbaada, namoonnis gabbuusee dabarsaa ture. "Live maa dhaabdee? Biltsiginna si dhaabsisee?" Biltsiginnaan baay'ee na jabeessiti, na dhaabsisuu hin dandeessu. Gaafii wal fakkaataa "Live irraa maa badde? Kottu waa dubbadhu, maalii ta'e?" Wantoonni cinqaa dubbatamu hatattamatti yoo jiraate dhufnee gara miidiyaa hedduun jira, miidiyaa namootaa, miidiyaa kiyyas ta'e Zaaraa Entertainmentii, wanti dirqama nuti dubbachuu qabnu yoo jiraate yeroo tokko tokko dhufnee hin dubbanna. Achi booda live akka dhaabu isinii beeksisee jira. Garuu sagantaa marii dubartootaa irratti nan hirmaadha. Darbeeti sanuu maaliif dalagaa hedduu qaba. Live ana namni nan dhaabsisu. Yoo Biltsiginnaa balleessuu barbaannetti deebinee asirraa hin kaachifna. Jarri immoo nu balleessuu barbaadanii nu immoo balleessinaa jechuun baddis jarris akka baddu beekti. Namoota gaafii "Live maa dhiifte?" Gaafii itti aanu. "Zaaraa, gaafa ormi sirratti duulu sammaa dhuftee deebii hin deebifne?" gaafii jedhuufi. Oromootu dubbataa salphisuuni jalumaa callisuu. Nama waa'ee kee dubbatuuf yookiin nama sirratti duuluuf gaafa deebiftee waan inni barbaadu sana arga laatteefi jirta. Gaafa tuffatte namni deebii deebisuuf kun eenyudha? Haadholii fofokkattuu sannii namoota gogordaa afoo dhaabbaddan, haadha akka amantii keenyaatti illee haadha afoo dhaabbatanii deebii laatuun ni ulfaata. Isin galeeraan amantii kamiyyuu, amantii kiristaanas ta'e, amantii musliimas ta'e jechuun, namoonni deebii deebisuuf eenyu jarri? Jawaar moo? Abiyyi moo? Eenyunni? Ijoollee tan sanii, haadholee sanii yoo san. An jarri akka umrii isaanii guutuu waa'ee koo dubbatan nan fedhaa, an deebii laatuuf hin barbaadu warra iyyuuf jechuudha. Yaa paartiif ganda hirkatanii ijoollee nagaa kana wajjin jiraatan, ijoollee gandaatii waliin buusuu barbaadanii, achi keessaa namoota kabajuu waan qabuuf gabaabumatti deebii isaanii laatuu hin barbaadu. Ammaa miti, ani yeroo dhimmaa jarri waggaa meeqa kanarra duulaa turan guyyaa takka naa deebii laatuuf argatanii jirtanii, kootturraa dubbadhu, koottuu deebii kenni, koottu waan kana godhu warri jettan, ijoolleen na hiriyoota koollee hawwiifallee na ergitanii Zaaraa haa dubbattu maal warri jettan, dogongortanii jirtan. Ani dubbataadhaaf deebii laatu gonkumaa gonkumaa. An sanyii Jawaariiti. Jawaar namoota isarra duulu deebii laataa? Ani isarraa waan kana waan fudhadhee fi waliin iyyuus hin barbaadu. Garuu akka waa'ee koo dubbatan hin fedha. Maaliif jennaan, tokko zambii narraa dhiqanii, lama immoo na beeksisanii, sadaffaa dandeettiin kiyya isaan iyyisiisu. Kanaaf waa itti gammaduuf haa waa'ee koo dubbatanii malee never waa'ee namaan dubbadhu. Walumaa galatti namoota waa'ee keenya dubbatuuf deebii laatuu fi dogongora guddaadha. Maaliif namoonni akka waa'ee keenya dubbatan hayyamnee fi jira, garuu deebii namaa laatuun dogongora. Kan biraa immoo ati uf beekta taanaan namni na haa beeku jettee hin dhiphatin. Inni sun sanuma, namni ati waan feetes taanaan namni waan siin jedhu hin dhabu, garuu ofiif jiraadhu. Kana gaafii namoota hundaa qabee deebisaa yookiin wal fakkeessaa osoo hin taane, gaafii wantoota namni na gaafachaa ture hunda deebisuu osoo hin taane, garuu wal fakkaataa yaada namootaa, yaadni namootaa akkamii wal fakkaataa, jecha baay'inaan namoonni fayyadaman keessaa jechoota kana waan ta'aniif gaafii kana deebisuuf isinii dirqame. Mee gaafiitti aanu, gaafii namni baay'een ergitan. Ani gaafota namni na gaafatu isa baay'ate, isa namni hedduun jecha san fayyadamuu baay'ate, wanti kun namoota biraatiif ka callisaniifis gaafii ta'a jedhee deebii laataa. Waa'ee ijaa, ijjina dhukkubdii illee namni gaafii hedduudha erga jira. Ijji tiyya fayyaa qabdi, dhukkuba akkasii cinqamaa sanii miti. Akka inni gammadutti osoo hin taane, yaa naa fayyiti, wanta akkas na cinqee miti, amma fayyitee jirti iyyuu, alhamdulillah fayyaa qabdi. Kan du'aa'ii keessanii Zaara Miidiyaa irraa maa fagaatte? Zaara Miidiyaa irraa maa fagaatte? Miidiyaa irra jira. Dirqama sa'aatii an durallee walirra live waraabu, yeroo live waraabu sanis walirra guyyaa guyyaa irraa hin iyyu. Miidiyaa irraa garri ani badu hin jiru. Namni miidiyaa irraa na balleessus hin jiru. An Oromoo irraa garri fagaadhu hin jiru. Garri an badu tokko hin jiru. Miidiyaa irra jira. Wanta isin maxxansitanillee waa hedduu argaa oola. Wanta na garrame keessaa waa'ee miidiyaa kana ilaalchiseeti. Gaafa asitti dhimma kiyya namoonni miidiyaa irratti na warri paartii ganda irkaatiin irratti duulu, ijoollee baay'ee waa hedduu argaa ture, miidiyaa irra jira. Namni ani online irraa bahee jira itti fakkaatu. Ijoollee gaafa san tokko tokko Hararge keessaa namni shanii jira. Arsii keessaa namni shanii jira. Wallagga keessaa namni shanii jira. Jaratti dabalatee kutaa hunda keessaa namni tokko tokko, bakkuma hundaayyuu addaggeen hin dhabamtuumi. Ijoollee san har'as deebi'anii Zaarichoo gootitti teenya takkatti teenya baga nuu deebite. Ani wanti ana jala darbu hin jiru, Rabbi ija gurguddoo isaa wanti naa kenneefi akka ittiin waa laaluufi. Baay'ee isin laalee jira, nama tokko tokko har'as deebitanii gaafa isin takkattii teenya maalii teenya jettanii gaafa diina wajjii harka tumtan namni baay'ee an argaa ture jira. Har'a immoo anatu miidiyaa irraa bahee seetanii gaafan deebi'u na faarsisanii waa hedduu argaa ture. Waa hundaafuu gonkumaa gonkumaa Zaara nama lubbuu fi qofaaf jiraatu, nama namaaf jiraatus miti. Gad dhaabbannaa qabaadhaa jechuu barbaada namoota akkasii sanaan, isin galee. Namni waan hojjetu keessatti waan an hojjedhe kana namni dhibbaan dhibbatti ni jaalata jedhee yookiin ana namni hundumtuuyyuu dirqama, namni waa hojjetu nama isa jibbus nama isa jaallatus qabaachuudha qaba. Maaliif ka jibbu hin jabeessaa, ka jaallatus. Haa ta'u malee, wantoota yeroo wanti tokko tokko uumamuu, waa'ee siyaasaatiin haa ta'u, yeroo wanta duulli miidiyaa kanarratti ka'u, maal hubadhaa? Namoota jajjabaa fi nama baay'ee namoota ciccimaa ta'an Zaaran cinaa jiraachuu waan argeef, waa hedduutti itti gammadee akka cimu na taasisa. Kun immoo karambullaa wal geesse hin iyyisiifna, gara dalagaa keenyaa itti fufna. Kanuma namoonni nu barbaadanii fi namoonni dhiphatan baay'ee waan jiranii fi kayyus iyyisiisaa dalagaati, nu nama dalagaati yeroo hin qabnu. Gaafii keessan, gaafiin nama hedduu gaafiin hafe jira. Gaafii wal fakkaataa baay'eetu deebii laata, akka dandeenye keessaa isin keessummeessuu kanuma. Haga sagantaa biraatii waliin deebinuuf turtiin keessan Zaaraa Entertainmentii waliin haa ta'u. Keessumaa muudannus finnee ni haffeerra, yoo sa'aatii qabaadhe isinii haffeerra, namoota isinii haffeeru maqaa isaanii jalatti katabaa, nama isin filattan isinii haffeerra. Dalagaa hin dhaabnu. Warra dalagaa dhaabsisuu barbaadu gara jalqaba keenya achi fageessine, immoo nama dalagaati. Bakka akka namootaaf hin qabaanne beekuu qabanii, namoonni akkasii irra aannee waan mo'annee fi wanta guddaa dhufe sana kuffifnee irra caalle waan ta'eef, Rabbi akka namaa miti. Waa hundaafuu walitti deebinaa, sagantaa biraa qabadhee, sagantoota dura hambifnee sagantaa hafe hedduu jira, sagantoota san qabadhee walitti hin deebinaa. Waan na dhageeffattaniif galatoomaa. As keessatti namni baay'een bilbila na barbaadaa turtanii fi chaattiin keessan karaa irratti isin jelaa haftee dhiifama guddaa. Ani sababa namoonni na baay'atee fi ofii kootiifuu WhatsApp, imo fa'aa fayyadaman jiru, online irraa bahee jira. Inshaallah walitti deebina. Gaafa firii ta'e wal argina, hunda keessaniinuu jechuu barbaadeeti. Tursi gaarii qabaadhaa, waan na dhageeffataniif galatooma. Barri bara bilisummaa isinii haa ta'u. Namoonni Zaaraa Entertainmentiif haarawaa taatan itti dabalamaa, family keenya ta'a. Haala teessaniin qorratina, Zaaraan Entertainmentiin kan oowwaaf qorrallee itti boqatanidha. Yeroo gaarii qabaadhaa, daawwattoota Zaaraa Entertainmentii, amma viidiyoo biraatiin walitti deebinuuf. Maal isin jedhan, nagaatti, yeroo gaarii qabaadhaa.